Isarra maqaan kun hundi naa bu'e. Isarratti waa hunda kana ta'e. Baalagummaan hin qabne, carmuxummaan hin qabne, waan hin qabne hunda isarratti hin ta'e. Waa ililliin bahaa irratti onni taate waa meeqa taate maali arrabsitan? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hordoftoota fi dhaggeeffattoota aana jaalaa, akkam jirtan? Kaasanii fayyaadha. Jira hin warallee egaa qophii ajaa'ibaa takkan isinii qabadhee dhufe jechuudha. Wannan isiniif qabadhee dhufelleen ililliin gaa har'aan tana dhuftee akkatti alhamdulillaahi jettee galata galfatti, du'aan ishiidha qibalamaa jirti. Idaa ishiin idaanuu waan akka baddeef rabbi rabbi qaataa jirti, wallaahi leellii dhaabbattee rabbi rabbi qaataa turte, du'aan ishiidha qibalamtee har'a nu dhuftee akkatti alhamdulillaahi jettee galata galchiti. Asumaanuu gaa warreen har'a haaraa hara chaanala kana nyaattan, chaanala kana subscribe, like godhaadha. Qophiin teenya daftee isin bira geessu mallattoo bilbilaa san tuqaadhaan isin jaa. Akkasumatti gaafa jiru tana akka dhumatti daawwadhaadha. Share godhaadha. Har'aan ta'e waan hedduu nama ajaa'ibsiisa kan qabadhee isiniifi dhufeetiin jira. Har'a gaa akkasitti dhuftee ililliin gaa alhamdulillah alhamdulillah jettee akkanatti galata galfatti. Wallaahi waan hedduu ana ajaa'ibe takka. Osoo nama jechuudha, nama jaartii qabu, nama haadha manaa qabu, nama maatii qabu, nama ijoollee qabu argatu ishiitiif jechuudha, bultii namaa diiguu jechuudha ishiin. Har'a gabbaatee alhamdulillah jechuun ishiidha kun bultii fatihaadhaa khalaas diigeetiin jira, alhamdulillah diigeetiin jira jechuu ishiiti jara keenya. Meegaa haasaallee isitti hin dheeressu, hara ililiitiin isin dabarsaa, haga dhuma qophii jetti nafaan turaan isin jaa. Alhamdulillah Rabbil Alamin, yaa Rabbi, alhamdulillah, alhamdulillah. Arra gammachuun qabatama. Arra gammachuun qabaa, gammachuun ana kanan qabu laa ilaaha illallah. Akkam jee sinaaf haa ibsu yaa daawwattoota kiyya. Ani arra maali maal tokko na si hasiisa, maal tokko na si dubbi. Jara keenya, haala kanaan gammachuu isatu jirti jechuudha. Wayi dhala nama garaa jabaatti yaa. Silaa mataa ishii mataa ishirra dhaabdee ilaalte. Baar kun duraan ishiin abbaa manaa ishii ta'e, Fatiyaan tun har'a ishii gubbaan dhufte hagam takka uwwitti, Fatiyaan mee hagam takka obsa qabdi laalaa mee jara keenya. Seechuun keessa nu wallahi gammachuun qaba dhugumatti. Dhageessan gaa, akkuma dhageessanitti Bahaar Sufihaan abbaa mana kiyyaa tahee jira. Siinii galee abbaa mana kiyyaa tahee jira. Sanii alallee warra keenyaa fi warra isaanii walitti ergee, warra isaanii warra keenyatti ergee achirraan haana godhanii. Ani nuu qubaa hin qabu, surpriseiin ta'e jechuudha daawwattoota kiyya. Kun kaaftoo ililliin naan jaan, warra keessanii naan jaan, maali maaltu maal ta'e, ayyee dawwuliitu marraa bane. Dawwuliif jee gizeen gabbee heera siida guuttadhee dawwuluuf kunoo onneen hundi na dhaabbatte. Abbaan isaa achi jiraa, manguddoon achi jirti. Akkanaaf akkana jaanii gizee natti himan akkasittiin surprise na godhe jechuudha. Sufiyaan, hedduu si jaaladha. Wallaahi waan hedduu nama ajaa'ibu. Akkana yoo itti jechuudha. Surpriseiin ta'ee wayi zabannuu badiyaa. Amma ishiin gammachuu addaa keessa jirti. Fatiyaan gadda keessa jirti jechuudha. Bultii namaa diigdee akkanatti gammaduun kun maali? Gammachuu irra ishiin qabdu kun bultii namaa diiguu jechuudha. Wallaahi mijoon tun wajjin isin bultu mee isin eega. Namaan sitti qixxeessuu hin qabu. I love you too. Nama kabajaa qabu, jaartii namaati, haadha namaa ta'uudhaaf. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Maal jee kan isin ibsu. Jaalalaatu akkasuma godhu tura. Jaalalaan ni jira. Jaalala wanni jaamtuni waa hedduullee, waa hedduu, waa hedduu, waa hedduu illee mokkoree, waa hedduullee yaadeetiin Baara kan itti irraanfadhu dhabe. Alhamdulillah rabbil aalamiin, rabbiin kiyyaahuu lafa nan dhiisne, kaa lafa nama hin dhiifne rabbuma qofaa malee silattu irraanfachiiftu du'ee badullee maaliif osoo Adinoo jara keenya, amma ishiin akkanatti gammaddee ililchitee wanni jirtu jirti. Wallaahi waan hedduu an ajaa'ibu, an osoo Bahar sunuu silaa jaalala jechuudha jaalatee gis duraatiif yoo akka isheen Bahar jaalattee bara wanni bara wanni goota kanatti osoo Bahar jalqaba ishiitan jaalatee silaa hayyamuun qabu turte. Osoo nama sammuu yaaddu taate, nama sammuudhaan wanni jechuuf taate, ilmaanuma isaa san keessa bultii isaanii sana isaan facaaftee jechuudha. Amma ilmaan ishiidhaa san, ilmaan fataadha diretti hambistee jechuudha. Diretti hambisuudha deemti. Way way way. Akkanatti wallaahi gisi gabbaatee alhamdulillah jetti, osoo Fatiyaan osoo tun gadda keessa jirtu. Qoo isheen tun obboleettiin qabdu hoo? Osoo qufa hin qabne, osoo nan itti yaadin jechuun na duuba dawwulee, na duuba dawwulee warra keenyatti hime, warra isaanitti hime akkana. Way yaa sanuuni boojjiyaa jira keenyaa. Osoo natti himin jechuudha ganda keenya dawwalee akkana akkana ani kana goote jetti. Quba qabdi gaa, akka inni duraan dawwaluudhaa deemus, akka inni dawwaluu jirus quba qaban isaan turan jechuudha. Haala kana karoora kana amma hin tumne isaan. Gaafa silaa Bahar harkatti ishee rabsu san, gaafsan isaan Bahar hin jaaladhu jee, isheen Bahar hin jaaladha ifeen ajjeesaa jettu sanuu isaan karoora kana tumatanii wajjin jiran jechuudha. Akka itti wal fuudhanii fi kana kana walii galanii jiran jechuudha. Amma gad deebitee boochi. Warra ilillii dhaqaa jeeni daawwattoota kiyya, dila kana hundaan maaltu na dhage mana beektanii? Arra gammachuu keessaan bu'uufadha. Gammachuu keessaan bu'uufadha isinii. Gara maqaan kun hundi naa bu'e. Isa irratti waa hunda kana ta'e, baalagummaan hin qabne, carmutummaan hin qabne, waan hin qabne hunda isa irratti hin ta'e. Way ililliin bahaa irratti onni taate waan meeqa taate, maali arrabsitan? Way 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 waa olaan namitti yaa way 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 bara amma ishiin akka hachuudha jechuudha laffaatii jechuudha, karaa meeqa deemtee irratti arrabamsitee qabsoo jechuudha, amma isheen qabsoo qabsootte, qabsoo addaa keessa dabartee argattee jechuudha. Rabbi kadhattee bultii namaa diigdee jechuudha, ni boochisanii. Way way. Abdiin tiyya, abdiin tiyya, abdiin tiyya guddoon an Baar maatii baartee jiraachuudha. Maatii baartee jiraachuudha wallaahi. Maaliif maaliif yoo kanaan jettan taate, an abjuun kiyya naa dhugumee jira. Innillee nan jaalatu hin jedhamu. Akka itti beekutti afaan beeku naa ibsee jira. Osoo jaalatee Egaa baatii meeqa iyyaa turte gaa'ee argatte duuba maal gooti duuba? Amma ishiin teessatti alhamdulillah jedhu turti, isin eeggadha, ammas waa xiqqoo booda, torbaan tokko booda ammas gabbaate boochi. Baartu akkana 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 godhatte. Wallaahi gafuun ammaan turtu harkuma irra deebi'u teessi. Gammachuu irraan dalagaa ishiin akkatti gammaddu tun booda ammas gisee xiqqoo teessee jette, torbaan tokko booda gabbaatee ammas ba'uu teessi. Jira keenya. Wallaahi mee ni gartan. Qabaachuu baatee isinii galee abbaa isaatii fi abbaa kiyya walitti ergee ni kaarraa na godhate. Takkittiin tunani waaniin baatii meeqaan amata meeqa iyyaa fi turre san na keessaa fixxee duba. Dureen inni nan jaalatu ammaa jaalataa, akkamittiin jaaladhee waan jaaladhe dhaba jeetiin ture. Arraan tana garuu Akka inni na jaalatu. Yaa Rabbanaa. Mee jechuun mee namni maal aaramee namni aaree ishitti wanni jiru ishitti wanni jiru eessa aramee jira kan? Ishii waan badduu daleette namni tokko jechuudha Oromoon teenya waan si jaalattu waan toltu takka gizee waan badduu takka gizee nama dalagu yoo garre nuti nama san ni qayyinaa jechuudha ni arrabsina. Yoo namni sun waan san dhiisuu dide ni arrabsina. Arrabsuu goma jiraati. Amma gad deebitee wanni hundinuu ishii niyyaa ishiidhaa guutamnaan warreen ammaan tana warra duraan arrabsaa ture san itti dhaajattee jechuudha gabbaatee. Wallaahi nuuni gartanii amma ishiinis booda akkuma amma gabbaatee amma alhamdulillah jettee akkana gammachuudhaan shukrii galchitu kanatti booda ammas boobteessi wallaahi jara keenya. Takkanaatii hordoftoota fi dhaggeeffattoota keenya viidiyoo kana share godhaadha share godhaadha wal biraan gahaadha waan haga dhumatti na daawwattaniif galatoomadha. Qophiin kitaarraa tana fakkaatti gaa'in nuti hamma qophii biraatiin walitti deebinutti assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.